Abdurrahmaan. Nabiin akkaan nuun jee sallallahu alaihi wasallam, irra dhugaan maqaadha Haarith wa Hammaam, ahabbu asmaa'ikum ila Allah Abdallah wa Abdurrahmaan. Akkasi barnoota naannawa kanatti nu barsiisan. Ibraahiim, maqaa Ibraahiim ju ilma isaanii moggaasan, maqaa Munzir ju'u ilma abbaa Useydi Munzir jedhanii maqaa baasan. Maqoota birollee moggaasaa turan jechuudha. Maqaa babbareedaa filanii Nabi sallallahu alaihi wasallam dubra tahee dhiira maqaa babbareeda irratti xiyyeeffatuu barbaachisa. Maqaan ummata keenyaa baay'inaan ummanni Islaamaa duniyaa tana Muhammadii fi Ahmad, maqaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maqaa shaniin qabaa jedhan. Lii khamsatu asmaa'in, ana Muhammadu wa ana Ahmadu wa ana al-Haashiru wa ana al-Aaqibu. Akkasiin Nabiin maqoota isaanii nu barsiisan. Maqaa kiyya baafadhaa nuun jedhan ammas. Tasammaw bi ismi walaa taknow bi kuniyati, maqaa kiyya moggaafadhaa, kuniyaa immoo abbaa abaluu ta jedhan san tiyyan godhatinaa jeen gaafa san. Nama tokkootu Nabi bira taa'ee sallallahu alaihi wasallam abbaa Qaasim jee jalaa owwaatan. Lakkii, isin hin baanu, kanan baanaa jee. Achirratti maqaa kiyya baafadha, kuniyaa tiyya immoo abbaa boluutii tiyya tanan godhatinaa jee gaafa san. Ulamaa'iin akki jedhan, yeroo san innamaa ana Qaasimun jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. An wanni abbaa Qaasim naan jedhaniif anaatu waa qooda jedhan, wayin hira jedhan, ilmi hira raabsa, wahyii Rabbi biraa itti buute raabsa, hawaasafi waa qooda. Abbaa Qaasim wanni naan jedhaniif ani saniifi, isin ammoo kuniyaa tiyyan baafatinaa jedhan gaafa tokko. Ulamaa'iin hadiisa kana yoggaa hiikkaa godhan, zamana isaanii san akka namtichi sun Nabi owwaachise sallallahu alaihi wasallam abbaa Qaasim yoggaa jiru isaan owwaatan, akka akki sun hin argamneef gaafa san Nabiin dhoorkan sallallahu alaihi wasallam. Achi booda immoo namni ilmoo isaa takka Qaasim yoo baafate, abbaa Qaasim yoo jedhaniin, hagas hunda hadiisa kanarratti rakkoo hin qabu jedhaniin. Irra hedduun maqaa isaaniiti Muhammad, Ahmad, aktharul asmaa'i fil caalam jedhaniin. Irra maqaan caalama keessatti namni ittiin waamame maqaa Nabi Muhammad jedhan sallallahu alaihi wasallam. Duniyuma tanarraa ummanni Islaamaa waan jaalala nabii keenyaa qabuuf sallallahu alaihi wasallam maatuma fedhe keessa Muhammadii fi Ahmad hin dhabamu. Maatuma fedhe zamana dur, amma zamana qubee kana waan beeyne, dur ammoo namni san dura maatii qabu, namni maqaa maatiin maqaan Nabi Muhammad keessaa dhabame sallallahu alaihi wasallam maatiin takka illee hin jirtu. Gadiin teenya tuffaan silaa Muhammad, Ahmad, Muhammad. Akkasi keenya kun garri gadii kun mucaanis Muhammadi, abbaan Ahmadi, akaakoon Muhammadi yoo fedhe. Akkasii bar abbaa sadii afur fa'aa Muhammad. Maashaa Allah, irra jaalatamaa maqaati. Maqaa Rabbiin nabii keenyaaf file sallallahu alaihi wasallam. Maqaa fofokkataa ni dhoorgan nabiin sallallahu alaihi wasallam. Akka namni daa'ima maqaa fokkataa, maqaan bareenne akka daa'iman baafne dhoorgan. Yoo'aawu maqaa baafatummaa nuun taane. Afaan Arabaa kana wallaala maqaa garii bar kanuma nama qaanfachiisu ijoolleen yaamnaa bar. Kabiirri kunis fitinaa qaba. Silaa xiqqoo namarraa laalee bareedaa ture. Akkanuma itti maxxansee ijoollee namni maqaa hedduu nama hin gammachiifne. Biyya sanitti ka xiqqo malee nama qaanfachiisullee namni yaamamu ni jira beeku. Amma maqaa saniin hima yoo jee bareedaan ta'u nama firri isaa maqaa san qabuutu as keessa jira. Akka natti mufatanillee barbaadu. Qaceellotti maqarratti uf eeggannaa taasisuu barbaachisa. An Samurata radiyallahu anhu qaal qaala Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam laa tusammiyanna gulaamaka yasaaran walaa rabaahan walaa najiihan nujeyhan. Samuraa ibn Jundub kana saxaabii kanaan Nabiin sallallahu alaihi wasallam hin moggaasin ilma kee yoo'aa'uu gabroota kee maqaa Yasaar ju'u hin moggaasin, maqaa Rabaax ju'ullee hin moggaasin, maqaa Nujeyxii ju'ullee hin moggaasin, maqaa Aflax ju'ullee hin baasin jedhaniin. Maal jechuu hiikan maqaa kanaa? Yasaar waan laafinarraa fuudhame, amrii laaftuu jechuun mucaa kana amriin hundi isaa haa laaftuu jedhaniituma tafaa'ula jedhanii Yasaar jedhaniin. Rabaaxis ka milkaawe jechuma ka maal jedhaniini tirfaawe. Silaa hiikkan isaa akkasi maqaa hedduu hiikulleef hin cinqamanii. Najaah, Aflaah. Maqaa kana hin baasinaa jedhaniin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maaliif ni beeytani? Yasaar ka juu kun laafintii jechu. Rabaah ka juu kun tirfii jechu. Najaah ka juu kun immoo nama waan hojjate keessatti milkaawe, waan akeekkate keessatti milkaawe akkas jechuudha. Maaliif dhoorkan Nabi sallallahu alaihi wasallam? Namni tokko dhufee hoggaa ati alaa dhufte, aboo Najaah jiraa? Yoo'aa'uu Falaah jiraa? Yoo'aa'uu Yasaar jiraa? Jette mana keetiin hin jiruu siin jedhan. Ma'anaan maal jechuu ta'e? Milkiinis hin jirtu, walaa laafintilleen hin jirtu, walaa wanni akeekkanne ta argannes hin jirtu jechuu ta'e. Booda deebitee atummaanuu tafaa'ula hamaa si harkaa ta'ee rakkatta, hin baasinaa maqaa akkanaa jedhaniin. وفي رواية لأنهين أن يسمى رافعا وبركة ويسار. رافع مقاجو، يسار مقاجو، Barakaa maqaa jiru hin baasinaa. Barakaa baafte miciyyoo takka ati ni jaalatta. Maal barbaadda ati barakaa barbaada baafte. Tafaa'ulaaf deemtaa hoo namni maqaa bilaashitti hin baasuu beeka. Maqaa kana maqaa dambooba waa milkii wayii damboobu. Barakaa hoggaa jettu barakaa sa'aa namaa intalti tun akka argattu feetee barakaa jetteen. Ammoo dubbiin faallaa taatee argatte. Barakaan jirti jennaan hin jirtu jee gandi. Ati guyyatti barakaan hin jirtu siin jedhan guyyuu. Isaan ati immoo miciyyoo baanta. Barakaan hin jirtuu tun immoo barakumtinuu mana kee hin jirtu jechuu fakkaata. Booda rakkoo akkanaa keessa isin galcha. Maqaa akkanaa hin baasinaa. Milkii milkii yoo jette mucaa tokko. Maqaa milkii baafte. Ijoollee milkii gartanii hin agarre yoo siin jedhan guyyuu. Milkiin jira hin jiru. Milkumtinuu hin jirtu jechuu ta'e. Amma sii galee maqoota akkanaa kanarraa nama dhoorka Nabi sallallahu alaihi wasallam booda faallaa isinitti taha. Isin gaafa milkii baaftan san tafaa'ulaaf baaftan. Ammoo dubbiin faallaa ta'ee argame milkiin hin jirtu siin jedhan guyyuu. Yoo mucaan sun mana hin jiraan yoo waa intalti sun maqaa milkii sun maqaa akkanaa nabiin dhoorkan maqaa barakaa jiru maqaa raafi'i jiru raafi'i waan ol fuudhamaa tokko ulfina jechuudha. Ulfina ulfinni hin jiru jechaa oolta guyyuu ulfinni hin jiru siin jaal. Ulfinni hin jiruu dhagayaa ooluun bareedaami namni ulfina barbaada akkana hokkanaami. Izan ijoollee maqaa akkanaan baasinaa jaantu. Kun hundinuu waan inni nama barsiisu maqarratti xiyyeeffatuu jechuudha. Gabaabduutti. Maqaa irra xiyyeeffatuu barbaachisa. Dur khabiira maqaa namaa baasa. Ilmoon hoggaa dhalatte khabiira bira deeman. Guyyaa kam dhalatte? Maqaan haadhaa eenyu? Maqaan abbaa eenyu? Je'eetuma khabiirri daftararraa qaba maqaa kana. Daftararra katabatee qaba. Namni guyyaa arba'aa dhaqan dhalate maqaan isaa akkana. Ka guyyaa salaasaa dhalate maqaan isaa akkana. Ka guyyaa khamisaa maqaan isaa akkana. Je'ee kitaaba daftararraa qaba. Daftara suuraa Hayila Sillaasee qabu. Miskiina. Miskiina khabiira. Bar daftari nuu qarraatiifi. Suuraa Wallahi khabiirri kun dhiira duuba. Zabana isaa bulche khabiirri akka isa fakkaatutti bulchee duuba. Sheenaa qabu khabiirri. Namni guyyaa jum'aa dhalate yoo dhiira ta'e maqaan isaa akkana. Yoo dubra ta'e maqaan isaa akkana. Kana darasaa itti ori'ee khabiira harkaa facaase. Akkasii bar. Amma bara harkaa facaasan kabiira. Tanaaf maqaan akkasii wal qabatee yeroo dheeraa Abdurrahmaan, Abdalla, Zeynaba, Faaxuma, Khadija, Haliima akkanuma jidduu naannawaa ture maqaan tun. Khabiirri hanga san daftara irraa qaba. Fayyaa haa ta'u. Zamana isaa keessa maqaan namalleen hin golom'anne maqaa bareedaa nama baasaa ture khabiirri. Jazaa isaa haa kafalu. Haa ta'u arra gaa khabiira harkaa fuune maqaa namni ufumaaf baasu jira. Kanaafuu hoggaa maqaa moggaaftan maqaa bareedaa ilmootti baasaa. Akkana nabi nu qajeelchan. وقال الخطابي رحمه الله قد بين النبي صلى الله عليه وسلم نبي نؤديس نجرا إمام الخطابي جا المعنى في ذلك Waan maqaa kana nu dhoorkaniif, maqaan bareenne nu dhoorkaniif nuu himan. وكراهة العلة التي من أجلها وقع النهي سببا إتي دوركان سن دفتيف اللي نو همن مالي سن أنهم يقصدون بهذه الأسماء نمني مقا خنا وني إتي نية Ma'naa inni uf keessaa qabu san niyyata namni. Maqaa hogga baasu hiikkaa maqaan sun uf keessaa qabu. Huseen, Khadiir hogga jennu akka Sheekh Husseen akka nuu ta'u jechuu. Khadiir hogga jennu akka Khadiir akka nuu ta'u jechuu. Abal Qaasim, Qaasim akka Abal Qaasim akka nuu ta'u jechuu. Bilaash hin jiruu beeki. Bilaashitti namni baase hin jiruu siin jee. Sheekha ganda keessanii beekame tokko laaltee Shee abalu jettaan maqaa san maaliif ilma kee kana akkas godhuu barbaadda? Wanni ati niyyattu akkasi tafaa'ula niyyatta waa niyyata namni. Hoggaa dubbiin deemtee ammoo faallaa sanii taate tafaa'ulaa si duraa bada. Barakaa barakaan hin jirtu. Najaah najaah milkiin hin jirtu. Milkiin jira milkiin hin jiru. Akka akkas isinon duraan taane waan isin niyyattan san faallaa akka isin duraan taane maqaa akkasii hin baasinaa booda ni hoodattan booda hooda isinit tahaa jaantu. وقد غير النبي صلى الله عليه وسلم أسماعا قبيحة Maqaa fofokkataa ni jirjiireewu nabiin nama gurguddarraa'uu. Nama gurguddarraa'uu ni jirjiire. Wa asmaa'an ghayra qabiiha maqaa immoo fokkataan tayin laakin laa yajuuzu tasammii biha maqaa saniin moggaafatuun ka dhoorkamu jirjiire nabiin namarraa maqaa namaan yaamuun taane ka rabbi fa'aan yaaman namaan yaaman. Gizee garii akkasuma harkaa ta'a maqaa hedduu akkas ta'e. Maqaa silaa rabbii yaamantu namaan yaamama. Maqoota kana baafachuun kan taane kana nabiin ni jire. Fakkeenyaaf masalan ghayyara isma Caasiyaa maqaa Caasiyaa jedhan Jamiilatti jirjiire. Dubartii meeqa qabna Aasiyaati jedhanii? Aasii mata jabinaa fi maal akeeka Aasiya takkaa'uu nama rabbitti dilaawe yoo mataa jabaatu jechuu fakkaata hiikkansaa. Dhiifama wajjin Aasiyaan amma manuma keessan keessa jiraachuun mala kanuma karaame ani mufadhaa jechuuf hin yaame ni bareechinaaf yoo rabbi fedhe homaatiifi. Maqaa Aasiyaa jiru kana. Jamiilatti jirjiire Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tokko maqaan isaa Asram jedhaniin. Asram jechuun oomisha jechuudha. Waan oomishan jechuudha. Wanni oomishame jechuun waan lafarraa duguugan jechuudha bar. Ati maqaan kee Zur'aa jeeni bar. Zur'aa jechuun kun facaasuu jechuudha. Facaasuutu irra bareedamu. Shanyii facaasu moo ciruutu irra xiqqoo bareeda? Facaasuudha. Ciruu jechuun bar cirraan kuttee bar dubbiin. Namticha tokko ka Asram jedhaniin maqaa isaa Nabiin Zur'atti jirjiire. Amma sii galee? Nama tokko ka maqaan isaa Hazan jedhaniin Hazan Sahlitti jirjiire. Hazan jechuun kun mata qalbi jabeenya yoo dachii jabduu namaan qotamne akkas jechuu Hazan jechuun. Maqaa Hazan juusan Sahlitti jirjiire, faallaa isaa. Laafaa jedhu, ka qalbii laafu akkasi jirjiiran. Nabi sallallahu maqaa ammas Barraa ju'u Zeynaba jirjiiran. Zeynabaa tana dur maqaan sii Barraa ture. Barraa san Zeynaba deebisan. Barraa jechuun ma'anaan maal? Ma'anaan maal jedhan? Laa tuzakkuu anfusakum, Allahu a'lamu bi ahli albirri wattaqwaa. Warra tola oolu, warra toltuu Rabbumaa beeka. Warra taqwa, barraa jechuun tun bar tola ooltuu jechuu. Akka maqaan sii maqaa akkasii hedduu uf qulqulleessuun baddina maqaa hiikkaa akkanaa kennu kana ja'anii Zeynaba deebisan. Barraa san Zeynabaa godhaniif. Maqoota hin tolle yoo hiikkansaa nama tokko Abil Hakam jedhaniin, Abbaa Hakam jedhaniin. Nama Abbaa Hakam jedhaniin kana Abii Shureyhitti jirjiire Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha huwa al-hakamu, ka murtii godhu Rabbuma. Hakam jechuun bar murteessaa jechuudha. Ka murteessu Rabbuma. Ati ilmaan ni qabdaa jedhaniini. Ee, ilmaan ni qaba. Shureyhi, Abdallaahi, Muslim lakkaawe. Kamtu irra guddaa jedhaniin. Shureyhi jedhaniin. Ati abbaa Shureyhiti jedhaniin. Kuniyaa jechuun ilmoo dura dhalatte ta namaan yaaman sani. Dubra ta'us dhiira ta'us. Ilmoo dura dhalatte abbaa baluu namaan hin jedhani. Gibee gama yoo ceete abbaa baluu jechuun namni abbaa baluu jedhama hundi isaa. Sababaa qaba. Waan akkasitti yaamaniiftu jira, nama moggaasu jira, yeroo moggaasantu jira. San keessa galuun feenu. Biyya teenya tana gaman akkana kutaalee garii keessa ilmoo dura dhalatteen nama yaaman abbaa baluu jedhaniin. Akkana wakkanaame. Dubra taatus, sila akka shari'atti dubra taatus dhiira taatus, tanuma dura dhalatte saniin namticha yaaman. Sahaabaa keessa abbaa Ruqiyyaa jedhanii jira. Namni gariin ammoo dhiiran nama yaama malee dubraan hin yaamu. Hanga feete odoo dubri ilmaan horte jirtu, mucaa arra guyyaa keessa dhalate abbaa baluu jedhaniin. Dubra saniin nama yaaman. Suni waa sirriimi, bareedaame sun bareedaame. Maaliif intala sanii yaamuu oolan? Ilmoomi isin abbaa Aishaa, abbaa Zahraa, abbaa Khadiija, abbaa Makkoo yoo jaan maaltu bada, maaltu gaaja? Maatti quudhuu dadhabdanii siin jee intala sanitti. Ganda keenya qabaa beeki keessanillee fi intalti ilmaan horte odoo teessuu dhiiran arganne jedhanii barbaadanii barbaadanii dhiira ganaa amata meeqa booda dhalateen abbaa baluu jedhanii, haadha baluu jedhanii. Bareedaame. Abbaa Ruqiyyaa jira sahabaa keessa. Kanuma kanaame maasuddi kun yaa jechuun tanuma ilmaan keetirraa hamtu dura jedhanii ban Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Shureehi duraa jennaan Shureehi sanii yaaman. Kanaafuu dubri yoo isinii dhalates abbaa Aishaa yoo isinii jedhan, abbaa Sumayyaa yoo jedhan maaltu gaa jedha? Maaltu sirraa irrata? Akkasin laalladhu inshaallah. Abbaa Hakam jechuu kana didan Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Aboo, ka hukmii godhu Rabbuma. Ati waa abbaa hukmiitiimi, ati abbaa Shureehi siin jennaa jedhaniin. Ismi maqaa tokko Shihaab ka ju'u Hishaamitti jirjiiran. Hadiisa sahiha beeki wanni kun. Shihaab jechuun maal jechuun? Belbela ibiddaa kana ka dura akkana mataa ibiddaa ka dura belbel ol ba'u san saniin belbela jedhaniin. Dhamala ibiddaatii fi barbadaa fi kasalaan nama yaamurra Hishaam maqaa ji'utti deebisan. Tafaa'ulli nuun tolu kana guyyuu ibidda yaamaa ooluun gaarii miti. Kana waa kanaafi dhamalaa fi barbada guyyuu yaamtu ati abbaa maqaan kee Hishaam jedhaniin. Alaa falya'lamil murabbuun. Namni ilmaan guddisu, abbaan daa'imaa, haati haa qaceellotti hubatanii. Anna hunaaka irtibaaxan beyna ma'na al-ismi wal musammaa. Maqaa fi maqaan ittiin yaaman kunii fi namtichi yaamamu kun walitti hidhaa qaba. Waliif faanessa. Maqaan kun guyyuu mucaa kanaan caccabsaa, hurreessaa jechaa yoggaa oolte mucaan kun caccabsuma kana ta'a. Qaxaminaa seema. Maquma keenya kana bareedaa laalaa hogga baaftan. Dur abboonni kiyya odoo ooftan barama maqallee kararraa baaftanii bara. Dur maqaan Galgaloo, Waariyoo, maal jedha Rooba, maal jettaniin kana ture. Maqaan isaa maali? Galgala waan dhalateef, waarii waan dhalateef, yeroo roobaa waan dhalateef, waa wayii wajji wal qabama. Amma Siifan, eenyuuf, maarran, amma kun maqaa Oromooti amma kun. Gizee garii bar maqaa Oromoo wajjin namni gariin na falmuu fedha bar. Si marsan maal si si malee si tole miskiina. Waraabessi akki jedhan namni narra foon fedhu hin jiru, anuu hoolaa huqqataan fedhu jedhe. Isin waa narrallee sabboonumallee hin qabdan, laakiin dogoggortan dogo. Maqaan Oromoo akkattii mi kan moggaafamu? Akkattii mi? Gaafadhaa, kunoo manguddoon tattaa'u jirti. Gaafadhaa deema. Siifan, Olyaad, Gayyaad, miskiina. Wanni gariin maqaa mi jedhan hiikkaa wayii fakkaatti malee maqallee hin fakkaatu. Mee ijoollee mucaa kana maqaa na duraan balleessina. Intala tanallee maqaa akkanan godhina, si malee, sii tole. Xiqqoo meezaana laalaa mee. Xiqqoo ni mirqaantanii. Maqaan wahii wajji wal qabata. Maqaan wahii wajji wal qabata. Maqaan ati umrii ittiin yaamamtu maqaa laafaa mi beeki, duniyaa tanarraa hanga galtu. Aalama duniyaa kana keessaa maqaa saniin beekamtaa beeki. Akkasii bar. Maqaan kee kun akka waan barruun isaa as gubbaa teessuuti. Namni takkittuma si dhufeen maqaa keessan beekan, maqaa keessan argatu. Nama waliin beekne kan agarte humaarraa yaaddu beeku, humallee ittiin yaaddu, humallee gatiin kennituuf. Namticha maqaa beektu kana maqaa isaa asirra gartan. Maqaa namni daa'ima guddisu, warri tarbiyaatis abboonninis, maqaa fi zaatti maqaa sanii yaamamtutuun hariiroo waliin qabdi. Maqaan kun irratti faaneessa namticha kanarratti. Odoo deemu namtichi akkas ta'a. Maqaan ta'siira qaba. Fal ismul jamiilu, maqaan bareedan tafaa'ula bareeda qaba. Tafaa'ula bareedaa kanaa wajji deema. Maqaan ammoo fokkataan fallaasanii taha. وقد ذكر مالك رحمه الله في موطئه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، نبي قياتك كان جاد للقحة ameeysa tokko yoo horii elmamu takka, re'ee elmamtu takka takkaa'u re'ee tanaa jira, nama re'ee tana isaanii elmu barbaadan. Man yaxlibu haadhihi, eenyu re'ee tana nuu elma jaan, aannoo tana nuu elma jaan. Namtichi tokko anaa elma jee ol ka'e. Maqaan kee eenyu jedhaniin. Maqaan kiyya Murraadha jedhe. Masii galee maqaan kiyya Murraa jennaan, firraa taa'i jedhaniin ati. Murraa jechuun kun hadhaawaa jechuudha. Kana kanaafi nama hammaate tokkoon isa abaluu kun hadhaawaa ni jedhanii ni beeku. Namuma hammaatee amalli isaa hammaate tokko mucaa ati hadhaawaadha jedhe. Gartee ana Murraa jee bar. Mee taa'ee firraa jedhan. Aannan kun aanan elmuu deemnaa, yoo hadhaawaan kun dhaqee hadheesse. Kana kanaafi taa'ee firraa jedhaniin. Murraa hogga je ijlis. Summa qaala man yaxlibu, eenyuun nu elma boo re'ee tana ammas. Ana jee tokko ol ka'ee. Eenyu maqaan kee? Maqaan kiyya Harbi jee bara. Harbi jechuun waan xoorinnet waan jedhan. Miskiina wallahi kun lola agarsiisa. Dhumaatii agarsiisa. Maqaa akkasiiti. Jennaan faqaala lahu ijlis taa'i firraa atis jedhaniin. ثم قال من يحلب eenyu nu elma فقال رجل أنا maqaan kee eenyu قال يعيش maqaan kiyya Ya'iish naan jedhan jee. Oo ati deemi elmi jedhaniin. Ya'iish jechuun kun jiraataa jechuudha. Kanuma kanaafi aannan waan nama jiraachisu. Ya'iish kun namti tafaa'ulli isaa bareedaa kun yoo aanan kana elme maashaa Allah aannan kun bareedaadha. Amma gartanii laa xiyyeeffannaa nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam. Maaliif fakariha mubaasharata al-musammaa bil ismi al-makruh. Namticha maqaan bareenne qabu kun deemee akka re'ee sanin elmu kanan barbaadin nabiin sallallahu alaihi wasallam. Akkas hin barbaadin. Ilaa haddii kanatti xiyyeeffanna kennan. Waqad kaana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yashtaddu alayhi al-ismu al-qabiih. Maqaa fokkataa hin fedhan nabiin sallallahu alaihi wasallam. Maqaa tafaa'ulli isaa fokkatu. Qaceelloo jibbaniyu nama tahus Dachii tahus, maqaa gosaa tahus, maqaa gaaraa tahus, maqaa nama dhunfaa tahus, maqaa tafaa'ulli isaa hin bareenne Nabiin keenya hin fedhan sallallahu alaihi wasallam. Gaaf tokko odo karaa deemu gaara tokko lamaan jidduu dhufan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Gaara lamaan hoggaa dhufan aboo maali gaarri lamaan kan maqaan isaa maali jennaan faadixu wa mukhzii janiini bar. Maqaan gaaraa bareedaame gaara qaanyeysaa yookaan salphisaa jechuun wallee namaa irraa kufee salphatus hin beeyne kana bokkanaami gaara maqaan isaa bareedaame faadih wa mukhzi jedhaniin nabiin karaa san hin deemu jedhanii karaa jirjiirratan maali gaara fadihaa jechuun maqaan isaa tun tolu karaa irraa jirjiiran jedhan gaara san lamaan jidduun baane. وكان شديد الاعتناء بذلك hedduu itti xiyyeeffatan. ومن تأمل السنة namni hadiisa nabii xiinxale وجد معني الأسماء معنى أسماء tana مرتبطة بها معنaan hiikan maqoota wajji wal qabatti jechuudha. Magartanii kana wajji wal qabatti. Ka'anna ma'aniihaa ma'khuuzatun minhaa akka waan ma'naan maqaa kanaa ma'naan jecha kanaa akka waan maqaa kanarraa fuudhamtee gosa takka gaaf tokko nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadiisa keessatti aslam gosa aslam jedhanii jira aslam ghifaar usayyaa gosa takkaa jira naannawa madiinaa aslamu saalamaha Allah Shuuf Aslam kun maal irraa fudha gosa Aslam jedhaniin nagaya nagaya jechuu agarsiisa gosa nagayaa jechuu agarsiisa yaamichi kun maal jedhaniin Aslam gosa Aslam saalamaha Allah rabbi nagaa isii haa baasu hamtuu hundarraa'u Ghifaar gosa Ghifaar ghafara Allahu laha rabbi isii haa araaramu wa Usayyat asatillaha Usayyaan rabbiti dilooyte shuuf maqumtuu Usayyaa beek Gosti tun naannawa Madiinaa qubatte. Gosti lamaan duraa ni islaamoyte. Gosti tun immoo mataa jabaatte. Shuuf waamichi maqaa gosa saniitii fi hujiin gosa sanillee wal fakkaata. Saalim tun Aslam tun saalamaha Allah jedhaniin. Ghifaar ghafarallahu lahaa jedhaniin. Guyyaa lola Hudeybiyyaa sulhii Hudeybiyyaa Nabiin sallallahu alaihi wasallam umraa godhuuf gama Makkaa dhufan. Qureeshiin Hudeybiyya irratti afaan baatee akka Makkan seenne goote. Seenuu hin dandeessu akkana hatattama dhuftee amata baranaa kana ka lafa jala nun beeksisiin akkanuma dhuftee Makka seenuun tuffii teenya. Arabni nu haasawa, Arabni nu komata. Muhammad seeyfiidhan Qureeshii cabsee Makka seenee xawaafee galee nuun je'ani. Seenuu hin dandeessu barana je'aniin. Deebi'i amata dhufu seenta. Wal mariyannee, wal beeysifnee, nu beeysiftee seenta malee akkanuma cabsaa dhuftee seenuu hin dandeessuu je'aniin. Hedduu guyyaa ulfaataa ture. Guyyaa xiqqo malee sahaaballee wal afaan deebisuu ka'e ture. Nabiin Hudeybiyyaa qubatan. Manguddoon Nabii fi sallallahu alaihi wasallam jaarsotiin. Nabii fi Qureeshii jidduu deddeebiti wali araarsuuf. Gama Qureeshii kanarraa manguddoon dhufti. Nabii sallallahu alaihi wasallam manguddoota Madiinaa kana tokko tokkotti beeka. Hogga isaan achii as bayan namtichi kun warri isaanii wareega jaalata. Miskiina. Gaala kana lafaa kaasaa labbeeyka jaa jedhanii. Gaala ciciise kana hunda gaala dhibbaa oli jira. Lafaa kaasanii labbeeyka Allahumma labbeeyka jedha. Akkanuman laalee Qureeshii deeme, wallaahi Qureeshii jarri kun Kaaba Rabbi irraa dhorkuun hin ta'u jedhe. Tokko immoo kabiroo yoggaa inni dhufe, namtichi kun nama mujrima. Warra beekaa hubanna biin gandi kun ganda Makkaati. Waa nama amriin harka isaatti toltuume, namtichi kun nama jallataa ja'an. Odo deemu Suheyl ibnu Amrii namni ja'an tokko dhufe. Namni kun ni deebi'a, ni dhufa. Suheyli kun hoggaa achi as baye maal jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam? Sahula amrukum jedhan. Amma amriin teessan furmaata harkatte jedhan. Maquma Suheyli kana, Suheyli jechuun tasghiira wubar kun laafaa jechuudha. Nama waan dirqisiisuu fi humna akkasii maqaan isaa akkas hin akeeku. Suheyli jedhaniin. Laaffisaa yoo laafaa jechuudha. Hogguma inni as bahe sahula amrukum jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amma dubbiin furmaata harkatte jedhan. Maquma isaa kana laalanii maqaan ergaa qaba. Maqaan ergaa qaba. Uuma Rabbiin nama tolchaa, maqaa Rabbiin maqaa warraan nama yakka ka huqqaati jee mucaan eenyu maqaan kee jennaan uumaa Rabbiin nama tolchaa, maqaa warraan nama yakka jee bar mucaan huqqaadha jee bar miskiina huqqaa. Dhuga Rabbiin uumaa bareechee nama tolche, yoo haadha abbaan maqaa fokkataa nama maxxansan umrii maqaa sanii yaamamaa duniyaa irraa deemte. Bismillaahi. Maqaa ijoollee bareecha. Maqaa ijoollee ilaala. Maqaa namni irratti isin hassadu fokkataa isinitti hin fakkaatin. Masii galee. Miskiina. Amma sii galaa? Naafuun gallee sii gala. Akkas jedhaniiniti. Sahal jedhaniin. Amriin teessan laafte jedhaniin. Bureeydaa jedhanii nam tokko jira. Eenyu maqaan kee jennaan Bureeydaadha jedhe. Akka. Qaala yaa Abaa Bakriin baruda amrunaa jedhan Nabii sallallahu alaihi wasallam. Qabbana jechuudha maanaan isaa. Nama amala gaarii, amala qabbanaawaa akka jechuuti. Amriin teenya nuu qabbanooytee jedhaniini bara Abbaa Bakriitiin. Maquma Bureydaa kanarraa. Shuf, maqaan ergaa qaba. Maqaan hiikaa qaba. Ergaa qaba. Masii galee ergaa qaba. Summa qaala mimman anta, ati gostami jedhaniin, qaala min Aslama jee bar. Maqaa fi gostillee bareeda, Aslama gosa jedhan nuti. Faqaala li Abi Bakrin salimna, najaa baane Abbaa Bakrii jedhan. Nabi akkana jedhan sallallahu alaihi wasallam. Summa qaala mimman, ibiddi kee Aslama keessa, qaala min sahmin jee bar. Qaala kharaja sahmuna sahmuka yaa Abaa Bakrii, carraan kee bahe Abbaa Bakrii jedhaniin. Maqaan namtichaa gostinis Aslama, ibiddi isaa sahmi, maashaa Allah, nagaya baane, carraan keenya bareede jedhaniin. Tafaa'ulli kanaa tafaa'ulli kheyrii yaaduu jechuun waan takka bareedduu takka irraa kheyrii yaaduu jechuudha. Ni jaalatan Nabiin, kaana yuhibbuhu al-fa'lu, tafaa'ula kana ni jaalatan jedhan, waan hoodaa immoo ni jibban jedhan. Hooda, waan namni irraa hoodatuu fi waan akkana akkana hin fedhan. Tafaa'ula, maqaa bareedaa fedhan, dachii maqaa bareedan yaamamtu fedhan, nama maqaa bareedan yaamamu fedhan. ذكره أبي عمرو في استذكاره حتى إنه كان يعتبر ذلك في التأويل. نبين حتى هيكا مناما يوغ هيخن تفاؤل بريدا كان خنا لالا. guyyaa tokko maal jedhan? Ra'aytu ka'annaa fi daari Uqbaa binu Raafi'. Gaaf tokko manaaman arge, akka waan mana Uqbaa binu Raafi' keessa jirruun na fakkaate. Fa'utiinaa biruxabin, asheeta timiraan nuu fidan. Min Ruxab ibnu Xaalib, asheeta ooyruu ilma Xaalib irraa asheeta nuu fidan. Manaamaa beek. Niin hiike jedhan manaama kana. Alcaaqibatu lanaa fi duniyaa, booddeen bareedduun duniyaa keessatti teenya je'eetiin hiikee ja'an. Warri booddeen isaa bareeddee toltu booddee teenya, warrifcatu ol aantummalleen teenya, wa anna diinanaa qaxxaaba, amantiin diin keenya bilchaate jechuttin hiikee ja'an. Manaama asheeta fidaniif, asheenni waan duruu bilchaatee nyaadhamu, manaaman asheeta bareedaa kana argan. Diin keenya bilchaate, har'a booda ol aantummaa Rabbi nuu kenne, asheeta bilchaataa sanirraa manaama bareedaa kanatti hiikan nabi sallallahu alaihi wasallam. وإذا أردت أن تعرف تأثير الأسماء في مسمياتها، maqaan abbaa yaamaniin sanirratti akkamitti faaneessa jechuu yoo hubatuu barbaadde, hunoo bakka kana xiinxale. Hadiisa Saciid ibn al-Musayyab an abiihi an jaddihi qaala ataytu ila nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Jaddiin isaa kun, jaddiin Saciid Hazan jedhaniin, nabitti dhufe je. Faqaala masmuka, abbaa dhiiraa, maqaan keessan eenyu? Jaaloo, maqaan keessan eenyu jennaan, maqaan kiyya Hazni jee bar. Hazn min alhuzni, min alghilzati washidda, jabeenya, gara jabeenya waan akkanaati. Maqaan gara jabeessa akka jechuuti, gara jabeessa akka jechuuti. Oduma baaftan booda akkana jechuuti isanii beeku, gara jabeessa. Faqaala anta sahlun jeen. Lakkii boo, haznii mi'ati, faallaa sanii sii baafna, ati sahli jedhaniin. Khamriin isaa hundi laaftuudha, laafaa jedhaniin. A'aa, laa ughayyiru isman sammaaniihi abi. Jaarsi jabaadha. A'aa, no, maqaa abbaan kiyya na baas abadan hin jirjiru jedhe. Shuf, jaarsi nigirtii kun hedduu beek. Jaarsi gaddaafaa tuulaa naa si hima, abadan maqaa warri keenya naa baas ani numan jirjiiru jee, du'eetuman dabre. Marhaba, eega akkas taate jedhanii, maqaa jijjiiruun dirqamaami, jaalala kanaafi sahaaban kun jaalatanii fudhatan maqaa nabiin baaseefi. Kun immoo jaarsi labbaa gale, abadan maqaa warri keenya naa baasan jirjiiruu je. Marhaba, haagaa akkas haatu haasii ta'uu jedhaniin. Maal jee mucaan inni akaakoo ta'uuf kun, Ibnul Musayyab kun? Wallaahi, jaarsi sun gaafa san silaa maqaa san nurraa jirjiiree wayya ture. Eega guyyaa sanii maa zaalat tilka alhuzuunatu fiina, amriin gara jabeenyaa sun, amriin shiddaa sun takkaa warra keenya keessaan dhabamne jedhe. Akaakoo isaatii beeki mucaan akkan odeessu kun, Sa'iid ibn Musayyab, sheeka guddaa islaamaati. Akaakoon keenya gaafa san, gaafa nabiin sahal baaseef san ni didan jedhe. Wanni maqaan isaanii qabu sun, jabeenyi sun, gara jabeenyi maqaan qabu sun, kan nabiin gaafa san jibbanii irraa jirjiiruu fedhan sun takkaa warra keenyaa keessaan dhabamne ilaa irratti jedhe. Silaa numarraa jirjiire jaarsi sun gaafa san, maal qaba jedhe. Amma sii galee. Maqaan ni faaneessa, zaat nama yaamamuun kanarratti faaneessa. Gosa yaamamtuun tanarra faaneessa. Dachii yaamamtuun tanarra faaneessa. Namticha maqaa kanaan yaamamu kanarratti faana godha. Fokkina maqaan sun qabu san namticha sanitti dabarsa. Namticha kanaan waan san calaqqisuu eegala. Akkana ja'ama. Kanaaf maqaa bareechina inshaallah. Maqaa fillee bareedaa baaf. وتأمل ما رواه مالك في الموطأ عن يحيى بن سعيد أن عمر بن الخطاب قال لرجل. عمر بن الخطاب قاف تكون أمتك تكون بو مكان كين جين، قال جمرة جيبر، مكان كي جمرة جي. قال ابن من؟ قال ابن شهاب جيبر. قال من من؟ قال من حرقة. مكان كن هندي مكان فريرات. بسم الله، كل كلو جمرة جيتشون أملا إبدا جيتشو مال جنيني dhamala, maal jedhaniin, ibidda diimate kana kasala hogga diimeessan ibidda diimaa sun dhamala jee bar. Toole boo, dhamala eenyuti boo? Dhamala belbelaati jee bar. Shihaab kun maal beekaa akkas godha immoo, maqaan jaarsaa nama sodaachisa. Dhamala oo ka eenyuti jamraan jennaan, ka shihaab jee. Shihaab jechuun kunis ibidda belbelee jechuu, ibidda boba'e, bobaya isaa saniin jedhaniin, bobayuma sanii barbada san kasala san dhale jechuun namtichi akkasuma ta'eewu. Tole, qaala ibnu man? Qaala min alhurqaa jee bar hurqaa jechuun waan gubatee ati gurraachuma. Ee miskiina jaan san. Qaala eyna maskanuka biyyam qubata qaala biharrati naar maqaan gandaatu araddaa ibiddaa jedhaniin. Maaltu ibidda wali shide jaarsi bar belbeluu xiqquma hafe bar. Hin jenne qaala biayyatiha harraa keessaa gandi kee hoo maali qaala bidhaati ladha innahaa ladha hin jenne ibidduma belbelu jee akkasi aboo gandi keessan halaakame deemi ganda keessan dhaqqabi jee jee wala namni dilli maqaan dilli kun irra wal gahe tokkollee ka milkii keessa jirre gandi kee bade aboo deemi ganda dhaqqabi jee jedhan akkuma Umar jeesan dubbiin taatee jedhanii kam riwaayaa Imaamu Maalik odeessan kaayatti wa min albalaa'i alhaasili bilqowl jechoota nuti jennu kana garii balaa wahiitu wajji hidhama wajji wal qabata hawaasni kiyya kun dur keessa dabree xiqqishoo harkaa golom'atte malee tafaa'ula beeka waan ir'uun jiru dhumees hin jiru dhumeen jiru bunni yoo dhume madde jedhaniin akkasittiin beekaan waan akkasii faallaa fedhan yoo bishaan lafa jige kheyrii dhangala'ee jedhaniin duba waan babbareedduu fedhan waan babbareedduu fedhaa turan waan bareedduu san jaarreet bakka isiin daangarraa baateen irraa murree bakka nagayaa sirreessan itti fayyadatan. Waan akkanaa ture. Jechoota hahamaa yoo gadin deema jettellee boo gadin deema hin olin deema jee jedhanii gadin deema jechuudha tola hin jedhan irraa gadoo deemuu kanallee sirraan ka'e balan masii galee jechoota wahii wajji balaa wahii wajji wal qabatuutu jira jedhan. Namticha tokko gaafa nabi A'raabii jedhaniin dhukkubsatee nabiin dhaqee gaafate. Hogga dhufan laydaa itti jira busee laydaatu hizaabarra miidhe. Qaala laa ba'asa xahuurun insha Allah jedhaniin. Isaan hogga nama gaafatan hunda jecha kana jedhaniin nama dhukkubsatu. Laa ba'asa xahuurun insha Allah. Umaatiimi ta si xaaharsitu Rabbi sii haa godhu. Ta dilirraa si qulqulleessitu sii haa godhu. Jedhanii eebbisan nama hunda. Ar'as faraqaa namticha kana laa ba'asa xahuurun jedhaniin. Jaarsi maal jee yaa Muhammad jeen xahuurun xahuurun numa jetta ati guyyuu. Tun waa akkasii mitii je laydaa jaarsa dullacha gubba baatee qabrii ziyaarsiftu je. Laali jecha kanaati qajeelloo laali. Laa ba'asa xahuurun hoggaa jedhan inshaa Allah isaan jedhan yoo aaminuma je yoo waanuma use maal qaba baabaa kee. Afaan hammaatuun gaarii mii beeka. Lakkii tun waa xahuurii jee bar tun laydaa jaarsa dullacha qabdee lahdii ziyaarsiftu je. Gaarii gaa eega akkas taate jedhaniituma biraa deeman du'e jaarsi sun. Du'e qabrii ziyaare. Jechoonni gariin uf eeguu barbaachisa. Ijoollee hin abaarinaa. Waan abaarinaa. Wanni jedhanii nu dhoorkan yeroo takkaa wajjin wal qunnamee abaarsi sun itti qeebalama. Tuni layda jaarsa dullacha qabdee ka ufiifuu dulloome qabdee qabrii ziyaarsiftu jennaan fana'am idan jedhaniin. Eeyyee eega ati akkas jettee jedhaniin kute jaarsi. Maaliif afaan hammaataa jaarsi kun? Nama dhibamu bira hogga dhuftan kheyrii dubbadhaa jedhan. Namtichi kun fedhu yarallee haa ta'u. Rabbi si haa aafi'u, Rabbi sii haa tolchu, nagaa si haa godhu. Izaa ateytumul mariida faquuluu kheyraa. Nama tokkootu tokko gaafate. Hoggaa seene dhukkubni amma isin qabe kun abalus kanumaan du'e jeen. Abaluu abaluutis kanumaan du'e jeen. Abalus kanumaan du'e jeen. Hoggaa inni fixate namtichi kijeeni hogga nama meyta nama dhukkubsatu bira dhufte namtichi nama waa beeku waan gaarii dubbadhu aduu arraa tana booda nan gaafatin jeen ati. Nama dhukkubsatu gubbatu du'an lakkaawan du'an lakkaawin nama dhukkubsatu biratti kheyrii fayyaa kajeelle abaluu dhukkubsatee sii gad dhukkubsatee yaratee jibriin aanan buusanii amma nagaan fayyee deema. Mee maal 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 kasaarte yoo akkana jette maal taate? Maali balaa maaltu balaa arraba irra si kaaye? Humaatii mi? Dhukkubni bakkuma jiru fayyaanis jirti. Dhukkubsatuunis ni jira, fayyuunis ni jira. Maal yoo kana jette maal ta'a? Dhukkuba kana bar, dhukkuba hamaa bar, dhukkuba dawaa qabuumi bar, inni bar akkana turee bar injiin akkana. Izaa ataytumul mariida faquuluu khayraa. Haasawni namaa haasawa bareedaa haasawuu qaba namni. Wama abaarsaa, waan cubbuu, waan khasaaraa, waan hoongoo, waan nama rifachiisu haasawa akkanaa haasawuun bareedaa miti. Hogga bakka nama akkanaa dhufte keessaa masii galee akkana jedhaniin. وفي جامع ابن وهب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أتي بغلام، مجاتك نبي فدان صلى الله عليه وسلم، قال: ما سميتم؟ Maal maqaa maal moggaaftan janiin. قالوا السائب janiin. قال: لا تسموه السائب ولكن عبد الله جاء جد. أما قرتي akkas janiin. Maal jechuu nama saa'ib kun? Maal akeeka? Waan namarraa fuudhame yoo namni dhabe takka akeeka. Warri immoo ni didan. Warri gariin bar fitina qabaa bar, nuti ilma keenya saa'ib keenya baafanne, maaltu maqaa keenya isaan naqee? Namni akkasi qirqirfatu bar jiraachuun numa malaa beeka. Rabbiin fedhini nu keessallee Rabbiin jiraachisini, namni qirqirfatu numa jiraa beeka. Maal maqaa abbaatu waan fedhe godhata, maal kun, maaltu amantii wajji wal qabee hajuus hin dhabamu beek. Ee miskiina, wallahi jarri diddee beek. Saa'ib kanaa miti, Abdallaahi ja'an jaaniin. Dide gandi. فلم يمت، mucaan sun hin duune duniyarraa، حتى ذهب عقله، hamma aqlii dhabutti jaan. Saa'ib jechuun kun waan sirraa fuudhame, aqlii isaatu fuudhame, booda isa maraatee du'e duniyarraa jaan. Maqaa bareechaa. Nama maqarratti isin hassaduu dhugaa isinitti hin fakkaatin. Maqaa babbareedaa qabna duniyaa tana keessatti. Maqaan amma ittiin yaamamaa jirru kun tokkolleenu maqaa arraba qabu. Dubbannaan bubbee taane, callifnaan buqqee taane jeje namtichi. Ani amma irra buqquman taya. Silaa waa hedduun asitti waan haasa'u qaba. Warra maqaan namaa ija isaan gube, warra maqaan namaa garaa isaan gube, miskiina wallahi. Silaa waa hedduu jenna, laakiin namni kun oduma beeynuu huwa wajjii tiyya sareen. Sanii jecha ati irroora'in, dhugaa sitti hin fakkaatin. Dhugaa sitti hin fakkaatin. Akkas jedhaniin. فحفظ المنطق، haasawa arraata keenya eeguun, hoggaa haasawa waan cubbuu, waan abaarsaa, waan fofokkattuu irraa arraba eeguun. وتخير الأسماء، maqaa filuun, maqaa bareechinee maqaa ilmaan keenyaa fillee baasuun، من توفيق الله للعبد، tawfiiqa Rabbiin namaa kennu, akkuma ilmoo sii kennetti. Yoo guyyaa san tawfiiqa sii kenne, maqaa bareedaa si afaan kaaya, mucaa keessan maqaa bareedaa baafta jechuudha. Agartee ilaalamma. وقد أمر النبي صلى الله عليه وسلم، نبي ni ajaje، من تمنى، nama tokko hawaa hawwii wayii qabu, hawwii guddinaa qaba, hawwii wahii qaba, hawwii hawwitu tana bareechii jedhaniin. Laal, namni guddina hawwa, qabeenyallee hawwa, barnootallee hawwa. Bakka waa hawwitu kana, waan hawwitu kana bareechiif irraa eegi jechuudha. Waan fokkattuu faa hawwitee akkasitti hin qeebalamne. Waan bareedduu gaabbii, waan bareedduu hawwii. إن أحدكم لا يدري، tokkoon keessan hin beeku waan isaa katabamu Rabbi biratti. Waan ati yaadde sanirraa waan sii katabamu hin beeytu ati. Waan fokkattuu yaaddee wanni fokkattuun akkasitti hin katabamne. Niyyaa bareedduu qabaadhu. Haalli ati keessa jirtullee si danqullee, dadhabbillee qabaadhu, niyyaa bareedduu qabaadhu. Waan bareedduu yaadi, waan bareedduu hawwi malee waan fokkattuun hawwin. Rabbi tanuma keessaa nun dhabin jeje jarri soomana du'aayii godhu. Si himeemi, atoorananii du'aayii godhan. Manni halkan gurraacha, halkan gurraacha ifaan hin jiru. Hoojjan gurraacha aanan hin qabu. Jimaan gurraacha. Gurraacha sadii fi zulumaatin salaas. Dukkana sadii keessa atoorara jam'aanni mirqaanan fiif halkan sa'a 8. Ee miskiina wallaahi. Du'aayi godhe jaarsi. Rabbi tanuma keessaa nu dhabin jee bar. Kolkola hojjee tokkochi keessa Rabbi tana keessa nu jiraachisin jee. Maal jechuu halkan gurraacha, jimaa gurraacha, hojjaa gurraacha. Tana keessa nu jiraachise du'aayi goota. Rabbi asuma keessaa nu dhabin jee. Rabbi tana keessa nu jiraachisin jee namtichi sun amma ni du'e ka jeen hunda ni beeka bar gandaa fi bakka beeka. Du'aayii garii firraa eeguu gaari Rabbi tanuma keessaa nu dhabin hin jaan kolkoloo. Wanni yaa Rabbi waan tanarra caalu nuu kenni jedhan malee tanuma keessa na jiraachise kami jedhaniiyu maal jechuun haasawa ofii eeguu barbaachisa. Namni akkuma taphaa je'ee waan hin fakkaanne jedhan. Masii galee waan Rabbi sii qaddaren beeytu niyyaa bareechii waan hawwitu tanallee bareechii yoo wanni sun sii taate karaa malee yoo taate si yaachifti jechuu. Amma sii galee huduu hedduu garree waqada balaganaa أو رأيت وقد بلغك أو رأيت أخبار كثير من المتمني نما واهوي واني هم تونسن إسا مدتلي هدو أتلين. أبو بكر الصديق مالجا يمثل بهذا البيت ولا لو تكجا أبي بكر: احذر لسانك أن يقول فتبتلى، إن البلاء موكل بالمنطق. أبي بكر يكرا جيجان الربا خيخنا في الرأيك Waa jettee boru ittiin mokkoramta. Waan ati jette sun qeebalamtee itti mokkoramta. Balaan dubbii wajjin walitti hidhaadhaaya. Yogga ati jette wanni wal simti maqnaaxiisa hamaa qabdi. Akka sanfaa si harkaa taati. Irra hedduu Rabbi irra namaa dabra. Hedduu jechaa turre maa nun qabin hedduu irra namaa dabra bar tanaafi. Ati tolteetiifi bar. Ati tolteetiifi kasi dhiise. Hedduu irra namaa dabra. Heddu dogoggorre, heddu irra nuu dabre. Wa ya'fuu an kathiir, heddu irra nuu dabre. Amma gartee akkasin laal Huseen binu Aliyyi gaaf tokko biyya Iraaq tana dhufee Karbalaa jedhaniini asaabaa isaa wajji dhufe. Maali biyya tana maqaan jeen? Karbalaadha jedhaniin. Karbuu wa balaa jeen, walin rakkabamte bar. Karbuun wa balaa'uun jee achi du'ee bar Huseen. Karbuu wa balaa jee maquma dachiisan tafaa'ulli hin taaneef. Maali maqaan Karbala? Karbuu wa balaa, cinqii fi balaa jechuun. Dachii maqaa maaliif akkas baasanii warra baasee beeku. Karbuu wa balaa jee isaa fi saahibban isaa keessa wajji deemulleen achi dhuman, achi gatan jeeshiin Yaziid. Haliimatu Sa'diyyaa Abdul Muxxalib akaakoo nabii keenyaa bira dhufte sallallahu alaihi wasallam. Isin salawaatan gootan gaa maaltu isin jibba? Wanni godhuu diddaniif ni beeytanii? Beeytanii waan diddaniif hin beeytan. Nabiin akki jee sallallahu alaihi wasallam: nama doyna jechuun nama maqaan kiyya biratti dhawamee salawaata narratti hin buusin jedhe. Doyna ta'uu waan filattaniif diddan duuba. Moo kam maal jechuudha? Ummanni nabii isaa sallallahu alaihi wasallam bira dubbatamee salawaatatti hin buufne maali? Rakkoo akkamii? Salawaata buusaa as booda. Anilleen isin hin yaadachiifne, dhiifama. Gaafa san isaan dhalatanii daa'imaa Arabni ilmoo nama bira geessee luuysisa. Namni waa xiqqishoo kiishni jiidhaa namatti kennanii ilmoon achi luuydee baadiyyaa geessanii afaanis barattee baadiyyatti hanga amata jahaa fi torbaa duraa kana afaan aslii afaanii warra magaalaa kana akka hin taane ijoolleechi geessanii aanan re'ee fi loonii luuydee ijoolleen muka baadiyyaatii fi dhagaa isaatis maqaa barattee afaan sirreeffattee gara magaalaa ol dhufte. Kana dubartiin takka ta Banii Sa'ad jedhanii warra Banii Sa'ad tokko ilmoo hoosifnu barbaaddanna jedhanii Makka dhufan. Ilmoo tana hogga hoosisan kafaltii kafalaaf abbaan ilmoo sun. Isaan kafaltiisaniif deeman. Yoggaa isiin Abdulmuxxalib bira dhuftee ilma kana ka hoosiftu gaafatte nabii kana sallallahu alaihi wasallam, ati maqaan kee eenyu jeeni. Kun Abdulmuxxalibi haasawa namaati. Maqaan kiyya ani intala takka ta Banii Sa'ad, warra Banii Sa'ad, baaddaa warra Banii Sa'adi an jette. Maqaan kee eenyu jedhaniin, Haliimaa jette. Qaala bakhin bakhin, ishoo ishoo ishoo, Sa'du wa hilmun jee bar. Sa'duun wa hilmun. Haliimaa miisin, Haliimaa jechuun obsituu jechuudha. Obsituun hin jiru, maqaan obsituu hin jiru. Obsituun ni jira bar. Haliimaa jechuun kunis akkas jechuudha. Jaarsi tafaa'ula godhate. Sa'ad jechuun tun immoo milkii jechuudha. Izan jaarsi maasha Allah waa lama ta ajaa'ibaa wali qabame, wanni namni duniyaa tanarraa barbaadu obsaa fi milkiidha, taate ati jeeni ni luysifta mucaa keenya jee bara. Bara kanumaa ni laaltaa bar, waa laaltaa bar. Kana wakanaafi hilmu wa sa'dun jee bar. Fiihimaa ghinaa'u dahri jee bar. Milkiin duniyaa fi aakhiraa lamaan kana keessa jirti jee. Hilmun wa sa'dun. Obsaa fi milkii jechuudha. Maqaan babbareedan gammachuu qalbiirra nama naqa. Hogguma himattuu gammachuu qalbii nama naqa. ويأمر بحلق رأس الطفل يوم سابعه، joollee dhalatte guyyaa torbaffaa mataarraa haadaa janiin nu ajaja Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Wa tanziifihi, ilmoo san qulqulleessuu, wa izaalati al-azaa anhu, dhiidhee bareechinee akka qulqulleessinu guyyaa torbaa nu ajaja Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rifeensas irraa haannee. شرع الإسلام أن يحلق رأس الطفل يوم سابعه، guyyaa torbaa ilmoo irraa mataa haadaa nuun jee, shari'aadha nuti, diini nuuf maal, iizaanan bilcinaayati bihi, mucaa kana akka itti yaadda'uu keenya, xiyyeeffannaa isaa kennuu keenya akka agarsiif, si bira jirra abbaa, ati uf danda'uu baattullee nuu jira jechuu akka ilmoo tan agarsiif. Wa izaalati maa yu'zii, irraa dhiindhee qulqulleessinee irraa haannee waan isaa fokkisu akka irraa qulqulleessinu ilmoo tana nu ajajan. Kana qofaami, bal wa shara'a tasadduqa anhu, irraa sadaqadhaa nuun jedhan, biwazni sha'ri ra'sihi fidda, rifeensa irraa haaddan san miizaana irra kaaya, gamanaanis maal jedhaniin, fidda meeta birriin jedhaniini, birrii gamanaan miizaana irra keeysee, rifeensa asirra keeysee, hanga inni mazzane birrii san sadaqaa kennaa nuun jee. Ajaa'ibaa bara, irraa kennina ilma kanarraa agartee ilaalam maal jechuudha, ishaaratun ilaa fidaa'ihi bilmaali, qabeenya keenyan fidaa si goona jechuu agarsiisa. Ati qabeenya keenya irra jabaa, ilmoon har'a dhalatte tun qabeenya keenya si binna, fidaa si goona, waa'ee kee keessatti tarkaanfii takka hin talisoomnu, ati nu biratti qaali, rifeensi mataa keetii nu bira qaali, maallaqaan kafalla, rifeensa mataa keetii qaali nu biratti ati. Miskiina ajaa'iba yoo ijoollee miskiina gartee lam mataan sirraa haanne kun ati nu biratti rakishaami, rifeensi keetii nu bira qaali siimi, qixa rifeensa san mazzanu sadaqaa kennan. Kamaa shara'a khitaanahu, ilmoo akka dhayinarraa qabanillee nu ajaje. وهو من خصال الفطرة، waan dhalootan yoo uumamaan Rabbiin namarra godhe khitaana wanni jedhan, التي حث عليها رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yoo Rabbi fedhe fuuldurachi deemnee ilaalla. Rifeensarraa haanna, aqiiqaarraa qalla, maqaa moggaafna, khitaana goona. Yoom kittaanan? Khitaanni kun yeroo akkam? Fuula dura laalla faslii isarratti yoo Rabbi fedhe. Ammoo nabiin keenya lakkaawanii khitaanni waan ilma namaa tokkorra jiraachuu qabu. قال ابن القيم بعد أن ذكر نصوص خصال الفطرة، waan ilmi namaa tokko uuman dalaguu qabu, qeensi cirachuu, afkarroo gabaabsuu, kanaami tana namni dhiiraa kanan tokko dhiirti tana gabaabsan, خصال الفطرة janiin. Rifeensa ciratuu, rifeensa bobaa firraa qulqulleessuu, rifeensa dhokatanii haadan. Rifeensa dhokatanii haadan firraa tolchuu. Shuf yaa akhi khisaal alfitra. Namni wallaahi nama jechuun yoo dhugaan gaqqabanii ilaalan, nama jechuun maaliin adda ta'e? Yoo qulqullina hin qabaanne maaltu irraa namame? Yoo qulqulleessu mee maaltu nurraa namame? Gurri rakkoo qaba, ijji waan baaftu qaba, funyaan waan baasuu qaba, arrabni waan baasuu qaba. Karaan biroo silaa ni hin himnu, dubbatullee nama sodaachisa. Mee uf laali ati amma ogga akkanaa kana maali wanni kanaa? Waan amma namni uf tuulu, cinqii akkana godhuun, gizee garii teessee yoo laalte ni ajaa'ibdaa beek. Wani Rabbi nu sattare nazaafaa tana, dhiqatuu, qulqulleessuu, guyyaa meeqa kana kanaan dhiqatuu namni nama ta'ee dachirra deeme malee horiitu irra gaarii beek. Horiin qal'oon isaan xurooytuu bar. Re'een hin xurooytu. Adurree umrii ilaali ati. Huccuun jijjiirratu hoonni isii bareeduma umrii. Saree ilaali. Bareeda. Nuti immoo akkasii mi. Mee baatuma torbaanuma tokko taa'e yoo qaama kana sirraa qotan diqu malee. Shuf horii ilaali. Uffanni isaa saafuma. Kalloon tun irraa fuunee nutuu afanna saafuma. Namni akkasii. Akkasii namni. Wanni takkittiin ittiin sattaran waanuma of qulqulleessinu kana nama taane. Asii galee. كيف يتكبر على الله من خرج بطريق البول مرتين؟ جي حسن البصري جي جان akkamiin Rabbi irratti boona namni karaa fincaaniitiin yeroo lama bahe jee? Hogga abbaa keessaa bahus karaa fincaaniitiin dhufe, hogga dhalatus karaa fincaaniitiin dhufe. Akka maal abbaa keetii boonta jee? Bar jiruun qabdu, ati teetifuu jiruu qabdaa jee. Miskiina nama sii galee. Namni muslimaa wanni itti boonu diinsaati. Inna akramakum inda Allaahi atqaakum. Nazaafaa kana nu ajaja shari'aan. Ilmollee nazaafaa goon. Wanni wasakni dachiin wasaka, dachiin namni wasaka yoo ta'e, dachiin wasaka yoo taate, bakkitti xurii fi wasakaa tun bakka sheyxaanni itti baay'atu jedha. Sheyxaanni bakki inni itti baay'atu as. Tanaaf nabiin hogga sagaraa seentan, "Allahumma inni a'uudhu bika min al-khubthi wal khabaa'is." Bakka akka sagaraa, bakka akka fincaanii, bakka kana fokkattuu tana sheyxaanni as jira. "Allahumma inni a'uudhu bika min al-khubsi wal khabaa'is." Qe'ee qulqulleessuu, mana qulqulleessuu, hulaa dura qulqulleessuu. Mana keessan qulqulleessaa, abaada keessan qulqulleessaa, ardaaga qulqulleessaa, akka Yahudaa fi Nasaaraan ta'inaa jiru. Warra dikeen oduma deemtu mana seentu jira beeki, annin beekaa beeki. Dikeen hulaa jala miila gallaatu dikuma keessa dhaabbatu. Miskiina. Akka jalatti beekaa beekaa. Qulqulleessaa nuun jee bar. Oolluma keenya yoo qulqulleessine maal rakkoo qaba? Fuula keenya dura. Nazaafaa tanaan namni nama ta'ee jiraate. Qulqullina kanaan namni nama ta'e. Yoon kaan yoo akka fedhu dhabe, namni wanni akka nama fokkatu dachii tanarra jirtu. Qeensa ciruu dhiisee, rifeensa dhiisee, kana dhiisee, kana dhiisee, miicuu dhiisee, dhiquu dhiisee baatii takka yoo taa'e moo, wallaahi ni dheessita, guyyaa adii dheessita. Amma sii galee, nazaafaa tanatti nu ajaja shari'aan keenya. Ilmoo khitaana godhullee ajaja. وقد مر بنا في حديث بريدة كنا نذبح شاة. Eega islaamummaan nuu dhufte ilmoo re'ee qalleet, re'ee qalleet ilmoorraa ilmaan nuu dhalateerra mataarraa haannee mataasaa za'afaraan dibnaa jedhan. Warri dura immoo dhiiga diba. Za'afaraan jechuun mukuma dawas namaa godhan kana ka wanniiti, dawaa qaba mataaf. عن علي رضي الله عنه قال: عق رسول الله صلى الله عليه الحسن شاة. نبي أنس حسن صلى الله عليه وسلم re'ee takka irraa qalan aqiiqaa kalee dubbannee ture. وقال: يا فاطمة jedhaniin, Faaximaa, rifeensa isaarraa haadii، وتصدقي بزنة شعره فضة. Rifeensa isaarraa haadii, mazzanii warqii waan rifeensa san mazzanu sadaqadhu jedhaniin. Ilma akaakoo ta'anii ibsan. Sayyidu shabaabi ahlil jannaa jedhaniin. Akkanaan nu ajajan. Ni mazzannee jette. Fakaana waznuhu dirhaman. Dirhama tokko mazzanee jette. Akkasi dirhama san sadaqannee jette. Masii galee. Wahunaa tanbiihun anna ba'da annaasi, gariin namaa mataa ijoollee san haaduun fedhu. Gariin namaa alla narraa irraan haadinaa jetti jan. Haatinis alla inni na duraa fokkataa dhiisaa, mataan dhalootaa sun ni bareedaa beek, luucca fakkaatallee obbo laalan luuccallee mi beek miskiin. Luuccaa eessaa fiddan isin? Eessaa fiddan luuccaa? Afrikaan eessaa luuccaa fidaa isin? Maal godhaa of cinqina nuti? Narraa irraan haadinaa faa jetti haati, na duraa fokkata, alla na duraa fokkata. Nama akkana juufaatu jira. Rifeensa san fedhan fayataraddaduuna, haaduu kana qalbiin fudhatuu diddee ni haanna, ni haannan haannu ja'an. Mucaan lakki na duraa malaaxaa tayaa faa jetti. Gariin ammoo lakkii boo kun haaduu hin geenye, mataan isaa kichuudha, mataa kichaa kana shigiree muruuf deemtanii jedhanii. Miknaata laa yaa kun hundi waswaasa shayxaani. Ijoollee torbaanitti mataa irraa haadaa turre, takkaa mataa waan ta'e hin dhageenye. Rifeensi wajji dhalatan kun umrii wajji jiraatuun ta'u. Rifeensi biroo ka Rabbi uumes ni jira, ni mayra. Rifeensi Rabbi rifeensa mayruu godhe isa san waan akkanaa of dura gaqqabnee shari'aa odoon faalleessine ilmoo torbaanitti rifeensa sirraa haannee, aqiiqa sirraa qallee, maqas moggaaf. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam ni dhoorkan mataa ijoollee kana hoggaa haannu fokkisuu dhoorkan. Haadan haaduu, dhiisan dhiisuu. Qajeeloo dhaggeeffatu, ijoollee qofaami kun, nama hunda fayyada. Nuti akka ummata Islaamatti akka itti filannuu qabna, akka itti uffannuu qabna, akka itti dibannuu qabna, akkaataa nu fakkaatu qabna keenya kan mataa keenya. Mana taaloo tokko ka suuraa faranjii yookaan suuraa Afrikaa mana keessatti tarrisiisee manni taaloo dhufe dhufnee akkana naa ciri hin jennu nuti, kolkoloo hin jennu akkas. Akka itti cirannuu qabna ofii nuti. Yoo dhiira taate odoo akka karrayyuu warra rifeensa filu odoo as jala naannetti akka Rabbi uumetti leenca taatee yoo rifeensa filte aadallee nuuf shari'allee dhorkaan qabu. Masii galee, namuma gurraacha tokko kaa maal jechuudhaati namaa mi'aati. Akka adeemsa hin qabdu ati, akkaataa hin qabdu, akkamii akkanatti naa godhi akkamii jedhu ofii akkaataa qabaatuu hin qabdu ati. Akkaatuma namni tolche qofa laallee, kaan suuraa laallee jala deemuun bareedaame. Nama jala deemnu qabna. Nuti warra Nabi Muhammad jala deemu, miseensa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rifeensa fokkisuu ni dhoorkan ijoollee irratti. Qazicii jedhaniini qazac qazac jechuun maali? Qazac, nahaa anil qazaci jedhan, ni dhoorkan nabiin. Maal qazac jechuun? Rifeensa daa'ima kanarraa hogga haadan asitti guutuu takka yoo waan akka tuuttoo dhiisan, jidduu tana ni haadan, asit dhiisan, asirra dhiisan, asirra dhiisan, asit dhiisan, asit dhiisan. Nama moo bineensa kun? Maal jettee yaamta ilmoo garaa tana jedhu? Mikinaata 100 qaba. Maaliif akkana goote yoo jenne, akka ijji namaa irra hin buuneefis ni ja'a yoo fedhe. Rifeensi fofokkataa kana laalee namni aboo mucaa akkana godhan, aboo micciyoo maa fokkiftan akka jaan, kalas qalbiin ittiin gortu jechuudha. Yaa obboleessoo, qalbii isa uumeen namarraa eega malee rifeensa fokkisuun qalbii namarraa hin eegu. Qaz'ii jechuun kan akka duumessa tokko ka samiirratti adda ciccitee asiin samiin bana, asiin duumessa, asiin bana, asiin duumessa, mataa akkasii haadamu. As bakka afur jira rifeensi beeki, tuuttoo tana asirra, asirra, asirra. Bismillaahi, gisee garii waanuma kaanillee ni fakkaata, bareedaame. Nabiin keenya ni dhoorkan waan kanarraa. عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن القزع. Rifeensa cinaa tokko haadanii cinaa tokko dhiisuu nabiin ni dhoorka. Dhagayaa qajeellotti. Qaala qultu linaaficiin, naaficiin nin je'eeni, darasaa Ibn Umari naaficiin kun hadiisa kana Abdallah Ibn Umar isaa odeesse. Wama alqazacu, qazaca jechuun maali yaa Naafic? Qaala yuhlaqu ba'du ra'si sabiyyi wa yutraku ba'du. Rifeensa dabbasaa daa'imaa kana cinaa tokko haadanii cinaa tokko dhiisuu. Gama jalaa kana haaddee asirratti dhiisa, yeroo garii hanga sammuu kanarratti jala kana fixanii kanuma kanaami. Dur ijoollee akkasii haadan ammallee ni jirti. Warri faashinaa deemee deemee nutti dhufe, karaa keenya. Nutti dhufee akkas godhuu eegale namni guddaanuu guddaa akkas hin godhan. Keenya durii beeke, ijoollee daa'ima akkas godhani, ijoollee xiqqoo sanillee hin godhinaa jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nuti rakkannee huccuu qoybinee qoybinee uffanne, suphinee suphinee, warri faashinaa dhufee huccuu suphe haarawumaa'u baga nutti galtan jenneetuma dhiifne. Masii galee dur huccuu haarawa suphan takka dhageesseeti. Huccuu haarawa ta qoyban yoo suphan takka dhageesse hin dhageenye. Dur huccuun hogga sirraa dhootu ni erbita, ni suphita, asis qoyta, asii erbite, asii suphitee deemtaan, maaliif sirraa baqayta. Amma immoo kanuma haarawuma suphuun nu dhufe, numa uffanne sanis nuti amma. Rifeensa cinaa tokko haadee tokko nuu dhiise, numa haanne mas maa godhe hin jenne, numa godhe. Masii galee. Eenyu aniin kun? An eenyu? Eenyuun fakkaataa jira dura? An maali? Ani eenyu dura? Akkuma muslimaa tokkotti illee ani eenyu? Akkuma ummatatti illee ani eenyu? Akkuma ummatatti illee maal jechuun? An yakuuna alhalqu, rifeensa yoo haanne, yoo muranne, min jamii'i raas, normaan duubaa fi dura bifa takka murachuu. Garii haadanii garii dhiisuun eenyummaa islaamaa wajji wal faalleessa. Yoo mattaawaqaan adda baafne malee, amma magaalaa tana keessa yoo gad deemne, ijoollee namni shan yoo makiinaa takka keessa dhume, rabbi nutti hin fedhiini, ramadaana afaanii qabna. Nama kana eenyu fi eenyu adda baasuu hin dandeessu yoo mattaawaquma keesha gartee, "Ah, Muhammad jee, Allah, kuni muslima," yoo jenne malee waan itti addaan baafnu milikaa tokko hin qabnu. Dhugaan si himaa beeka. Mucaan kun akkan laaltee muslima yoo waa muslimaa miti jechuu hin dandeessu. Nama tokko tokko ka milikkata godhatee deemu yoo taate malee, ka biroo hundi waliin laqamee jira. Eenyummaa islaamummaatu nama dhoorka rifeensa cinaa tokko haadanii cinaa tokko dhiisuu. Haalli mana taalootti agarru kun hundisaa faallaa shari'aa islaamaati. Haala tokko malee guutuu rifeensaa duraa fi duubaa fi jalaa fi gubbaan wal qixatti murachuu kuni shari'a. Haalli kanaa alaa islaamummarraa faallaadha. Ani hanganuman gurra isin buusa. Waa'ee rifeensa keenyaa minaa gabbaa jechuullee barbaadu, kana kanaafi sanillee barbaadu, ammoo haqiiqan jirtu akkana. Lakkii akkanumatti na baasa abbaan jee akkasuma itti fufa, lakkii kolkoloo rifeensa ufiifuu hin qabnu, Afrikaahu waa kanaan rabbii wajji wal hin dhabnu. Hanga kanaa jecha tana akkuma rabbiin jaalatutti hin godhadha yoo jee, boruma godhanii boru naa dhufanii hangasit dhumte. Amma nuti rifeensa rabbiin itti dhabnu ni qabna, dhugan baana bara ni qabdanii. Amma isin rifeensa miskiina wallahi yaa buleessoo aannan xiqqaa tokko jennaan sunuu qammane jeje, rifeensi nuun jiru hanguma tanaan rabbii wajji wal dhabnaa nuti. Miskiina wallahi. Namni dur mataa micciiru nama maraatetti beeyna. Mataa fooyee bar mucaa dhabaluu tokko bar maraatee bar rifeensi irra wal lolee rifeensa fooyee jedhan. Amma rifeensa foo'uun araadaa taate. Miskiina araadaa, namni akkuma rifeensi akkana jira micciiramee micciiramee maashina wayii jira, ani hin beekne illee haqiiqatti wallaahi akkamii akkas namaa ta'ellee wanni qabanii yoo jiraatte malee fooye micciiree fixe, namni mataa fooyee jechuudha. Zamana dur nama akkasii maraata beeyna. Amma immoo nama dammaqee salaxxanee darajaa duraa jirutti beeka namni. Masii galee? Ani wama takka isinii hima. Yaa boo, rifeensi kun ofiifuu hin jiru. Hangi kun akka rabbiin wal lolu. Inni nuu hin jiru. Rabbi wajji akka wal lolu miskiina wallah. Amma sii galee? Eenyummaa islaamummaa, waan islaamni ittiin beekamu. Islaamni yaa akhi yatamayyaz hattaa uffata keessatti, adeemsa isaa hunda keessatti waan adda isa taasisu hedduu qaba. Uffanni silaa akka duniyatti illee walin laaqame, uffanni silaa gariin ka silaa barbaachisaa ta'e deemee akka guyyaa ayyaanatti galee, guyyaa akka iidaa, guyyaa akka jum'aa, guyyaa akka ayyaanatti dhufe garuma hundaa nuu beek, silaa uffanni sanii beek. Miskiina. Uffanni amma bakka bu'ee walitti nu laaqe kun, wal keessa maxaalloo godhe kun, miskiina wallaahi. Uffanni kun akka itti wal alallee hin qabu. Ibnu Baaz gaafatanii rahimahullah, kofoo tana surree tanaan salaatuun akkami jennaan, haadhaa mimmaa cammat bihil balwaa jedhe. Waan balaan sii dachii wal geeyse, waanuma ja'anuu hin qabdu akkas jaan firraa. Salaatuun tahamoon tahuun gaafii turee beeki, surreedhaan ilaa ammatti gaafii rarraatee jirtu beeki. Salaanni isiin qeebalumu kajuullee jira beek, an fariiraa hedduu jira beek. Nuti balaa dachii wal geeyse waladdaalliin aamiin numa jenne. Akkam goona nuti? Muka biyya jiruun mana ijaaranii jedhani akkana akkanaa. Hatta mallattoo gaafiitu irra jira uffata keenya garii duuba. Silaata san irra guddaatu hin jirtu. Maal goonaa, waan xixiqqoo naanneessinaa jenneetuma sana. Masii galee gurrumaa isin buutuuf hin jee beek. Qalbillee isin booreessuu yoo ha'u akkasillee miniyyaan kiyya. Kakunuu akkana keessa dabarree daangaa kunnee rifeensa faa akkanan dabarru. Ta birootu nu cinqu jirti. Rifeensa nabiin cinaa tokko haadanii cinaa tokko dhiisuu dhoorke. Kuni dhugatti mallattoon tun mallattoo nama kheyriitii miti, mallattoo nama kararraa bahee, mallattoo nama haalaa fi amala dhabee diigamee baqee yaa'e, baqee yaa'ee nama fakkaate eenyummaa dhabee suuruma fakkaatu deebi'e, nama eenyummaa dhabe mallattoo saniitii. Amma nama hoggatti dhuftee laalte ati. Rabbi nutti hin fedhini, mucaa akkasitti micciire san fi mucaa tokko ka biroo hogga akkatti itti dhufte maal qaraata? Mee ati hogga akka laalte maal irraa qaraata? Mee anillee maraataa nan godhini, maal irraa qaraata mee ati? Mucuma nagayaa tokko rifeensa nagaan godhateetuma nagaan deemu bareedaa tokko, yoo fedhe sujuuda qaba addarraa, yoo fedhe hin qabu, bareedaa tokko immoo akka namaan juu kana maal jetta garaa kee keessatti mee ati? Ana qofa hukumiin gooysini, maaltu irraa sin mul'ata? Fuula jara sanii yogguu akka gar maaltu irraa kun? Yaa akhi, bozonee yoo iyyaala suuq yoo adaganyaa bozonee jettaa yoo feete kana akkana kanaaf. Kun immoo miskiina jettaa tuu laaltee, wallahi nama masgiida galuuf nama masgiida fakkaata jetta. Akka nu fitraa beek alaamaa tana wanni akkas godhe namni tokkuma jarri mallattoon dubbii jabaa, mallattoon dubbii jabaa. Lakki, akka isin itti laaltan saniimi. Wanni kun zaahira bareedeetuma zaahiruma goone malee keessi keenya saafiidha yoo nam tokko naan jee, misaale dubbiin keessaa ani keessa kiyya qulqullii, haqiiqatti diinillee nin jaaladha kana wakaraami, abbaan kiyya sheekha, abbaan kiyya haajii yoo nam tokko naan jee, anama maaliin deebisa bee? Maaliin deebisa? Waan keessa nama jiruutu gubbatti baya. Wanni keessa nama hin jirre gubbatti hin baatu. Kataminaa sii himaa. Waan jaalala sii qalbii irraa hin qabne hin calaqqiftu ati. Waan jaalala qabdu calaqqifta alaan. Yoo akkas jette an sirraan fuudhu. Namuma tokko ka boolisni qabe isaa waa hatu. Ijji ka finjimu maal jedhanii waan tokko. Akkasi qabame, yaa boolis beeta kana dhagayi. Ani waan kana numan fuudhe malee keessi kiyya saafiidha. Kana wakaraabe. Haqiiqatti ani nama amantilleedha ani. Kana wakaraabe. Nama masgiidati. Nama amantiiti. Keessi kiyya saafi, rabbi na beeka. Harkumaan hin fuudhe malee an nama saafi yoo jee, boolisni kam jaa? Inni fudhatama hujjaan kun boolisa biratti. Boolisni ijji ka finjitti amana malee keessi kee saafi booru dalagaa isaatii miti. Gara gara hujiin sirraa calaqqiftu akkas. Waan sharhiitti haajamuumi. Waan si keessa jiruutu si gubbaa mul'ate. Akkasitti uffatte, akkasitti filatte, akkasitti dibatte. Lakkooysallee san uffatte. Lakkooysa namticha jaalattu uffatte, namticha kubbaa taphatu lakkooysa isaa uffatte. Karara san uffatte, huccuu bifa sanii uffatte. Maal jechuun namticha saniin jaaladha jechuudha. Akkanuma akkanaami. Maali maraataa na goota? Yoo akkasii miti jaa maal jechuudha? Waan hin jaalatin tokko ati amma lakkooysa namticha kubbaa taphatu ni uffatta as deete. Waliigallee fakkaata. Akkasii deema. Hadiisa sahihaynii keetti Mucaawiyaan gaaf tokko rifeensa tubbaa rifeensaa takka arge. Rifeensuma waliin mara waan rifeensa artifishaalii dachii rabbii guute rifeensa wayii arge. Wardiyyaa tokko qabee dhaabbataan wardiyyaa kana harkatti arge. Yaa ahlal madiinaa jee bar warra madiinaa rasuulaati eyna ulamaa'ukum jee bar mee ulamaa'ota naa yaamaa. Sami'tu rasuulallahi sallallahu alaihi wasallam annabi Muhammadin dhagaye ka waan kanarraa dhoorku jee gurra kiyyaan dhagaye. Innamaa halakat banuu Israa'iila warri Israa'iil dachirraa ka bade yeroo dubartiin isaanii waan akkanaa godhattee jee. Artifishaala ni beeytaami? Rifeensa artifishaala ni beeytaami? Rifeensa uumaa kee hin ta'in ka ati hin qabne tolfamee dhufee fikkeessi dubartiin. Namni rifeensa hin qabne hin jiru bara amma Afrikaan fedheewu. Hundi rifeensa luuccaa qaba. Rifeensa luuccaa. Gariin rifeensa namaati beek. Warri akka Hindii, Bangalaadesh, Hindi maal jedhaniin Paakistaan warri masaakiinni kun rifeensuma ofii qofa gabbisee dheereessee muree gurgurata. Qaalii deemee artee wan ta'ee doolaara meeqa gurgurama. Nabiin akki jee sallallahu dhagaya gurra haa isin buutu. La'ana Allahu alwaasilata wal mustawsila. Namitti ogeeytii rifeensa namaa maxxansitu ni abaare. Ta maxxanfattullee wajji abaare Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dubartii nyaara qal'iftu, nyaara qortee qal'iftu ni abaare. Ogeeytii sanillee abaaree takkas godhattillee abaare. Warra ilkee kaarruutti baafna je'ee ilkee kaarruu dirqiin kaarruu Rabbiin hin godhiniif baase. Ogeeytii waan san tolchitillee ni abaaramte. Tanaa tolchaa jettillee shari'aa Islaamaa ni abaaramte. Rifeensa xiqqaa kee ka Rabbiin sii kenne ol qabii deemin. Sosso'us sosso'uu baatus. Amma sii galaa. Rifeensi maxxansan kijibaa keessa jira, wal gowwoomsuu jira, buhtaan halkan hoggaa raftu yoo fuutee keessa namumti kun namumti amma fuula keenya dura deemu kun hundi isaa artifishaal naas himaa dhaggeeffadhu namni isin gowwoomsitan hin jiru. Nama tokko tokko xarafan laaltanii yoo gowwoomsitan malee ana afaana gowwoomsuu hin dandeessan. Namni deemu kun artee yoo jenni malata. Qeensi itti kaayama. Ilkeen ni kaayama. Rifeensi ni kaayama. Kun ni kaayama. Kun ni kaayama. Kata midhaan sii himaa kana. Gowwaan ta'in. Namumti guyyaa ati ijaan garte kun galgala qeensa baasee xarabeeza irra kaaye. Ilkee fuudhee kaaye. Kana fuudhee kaaye. Kana fuudhee kaaye. San fuudhee kaaye. Maali namni kun jinni moo nama amma jiru? Amma jinni jettanii moo nama jettanii jettanii? Hadaraa namni ganaa fuudhuu deemtan Rabbi isin haa sattaru dubbiin akkanaa akka jirtu qajeeloo. Namni haati guyyaa ala garte kanaa beeku. Gabaabdutti wanni hundi bayee kaayama. Ni uffatama ni kaayama. Shari'aa Islaamaa keessatti wanni kun haraama qulqulluu dhorkadha. Keessaa'uu gashiin hogga keessa jiru nama gowwoomsuun namni rifeensa hin qabne akka qabu fakkaatuun namni ilkee hin qabne ilkee adii qabu fakkaatuun namni wanni gariin jiru taatu garuu garaafi artifishaal namni hogga akka achi ilaale maashaa Allah itti fakkaata maashaa Allah miti artifishaal hin gowwoomin. Hin gowwaamin wallahi. Namni akka Rabbiin isa uumetti jirurra namni bareedaa hin jiru. Akka Rabbiin isa uumetti. Tanaaf shari'aan Islaamaa rifeensa maxxansan, nyaara qal'isan, irgoo ilkee tolchan, ka biroo dhiisuu funyaan dheereessuu, funyaan gabaabsuu, kuni waan faallaa shari'aa Rabbiiti. Fuula tolfatuu namni, fuula tolchaa ban namni, fuulli kun naan taane, fuula akka abaluu kana naa godhaa jee, kiyya kun hin taane jee fuula tolchaa ban. Daangaa dabree beeki. Hedduu daangaa dabre. Waan Rabbiin sii kenne jaaladhu. Ati nama bareedaadha. Nama heddurra bareedaadha ati. Rifeensallee nama heddurra qabdaa beeki. Ka Rabbiin ittiin uuminillee ni jiraa beeki. Heddurra caalta. Namni fokkataan ummata kiyya keessa ni hin jiru, lammiin tiyya fokkataan ni hin qabduu beeki. Min ajmali umami Afriiqiyaa jedhaniin kitaabni taarikaa. Irra bareedaa ummata Afrikaati jedhan. Nama hedduu bareechinee beeki. Nama fokkataa hedduu bareechine. Dubra keenya fuudhee ilmaan horee bareede namni hedduu. Fokkataa ni hin qabnu nuti. Dhuga siimaa beeki. Gosa hedduu bareechine. Katabi taarika gara hubadhu. Bareednee uumamne. Dubri keenya hundi bareeda, fokkataa hin qabu. Waan magaalaa bitaniin akka of hin cinqine. Isinis waan magaalaa bitaniin of hin cinqinaa. Manni itti tolfamee bar haarawatti dukkaanni tarretti seenee namni uf tolcha. Eessa abbaa keetii tolchite? Ati boruchuma jirta. Maallaqa israafan godhin, bareeddee jirta. Normal waan Rabbiin keenya nuu uume dibadhu, fayyadadhu, qaama fayyaan duniyarraa deemi. Qaami namaa ciramee dhumee, kaansar qaamaa nama adii ati agartu kana irra guddaan dhukkuba isaan miidhee kaansar kal'ooti. Kaansar gogaa. Sababaan maali? Sababaan waanuma guyyuu diban kana. Gurraachi kiyya nagumaan ori'ee yaa hunoo laal, hanga balaa san jalaa bahee, keemikaala balaa san jalaa bahee nagayaan deemu jira. Amma eegalee jira amma. Namni gurraachi kun wahuma fedhan yoo godhan ni diimata. Maal jedhan? Ni diimattanii amma isin yoo waan fedhan isin godhan. Nama adii ni taatanii? Hin taatu. Gurraacha si uume gurraachaati. Gurraachummaa kanatti bareedda. Nama hedduu uf hin diimeessa jedhee uf saaxilee beeka. Aduu tana keessa daqiiqaa takka achi bahuu hin danda'u. Halloo Rabbiin uume ofirraa kaase as keessa dhaabbatu hin danda'u. Daqiiqaa takka. Dhukkubni dhufu hundi bakka sanitti dafee assara. Gogaan keenya kun waan laafuu tiisu jira seete ati gogaan kun. Makalaakayaa meeqa qaba gogaan fuulaa kun? Kana dubartii wayin olii gad faalaa oolte, waan Rabbiin uume kana hoggaa huqqifte faallaa biroo dhufa, finniisa takkaan argini fuularraan facaatu. Khalaas, gana akki gootu hin jiru. Gana amma na dhoysii mudata namni nasiima dhageeffadhu. Namni waan akkanaatiin uf bocolee na argi na argi jee na dhoysii jee deebi'ee du'e. Ni badee booda wanni kun, fuulli ni bade, uumaan ni bade. Na dhoysii mudate. Hedduun beekaa beeka. Nama manaama haasoo sitti hin fakkaatin. Akka Rabbi nu uumee deemna. Shari'aan teenya waan khayrii nuu qabu nuu filte. Waan sharrii irraa nu dhorkite. Wanni shari'aan irraa nu dhorkite hundi duniyatti illee diinitti illee waan kasaaraati. Wanni shari'aan itti nu ajaje duniyatti illee diinitti illee waan milkiiti. Nu miidhuufiimi, duubatti nu hambisuufiimi. Dura deemurraa qaa halloo ofirraa quncaasuun dura deemurraa dammaqa moo baaraga? Baaraga moo dammaqaan siin jee? Baaraga. Akkasitti rifeensa waa'een kun eega dhufe namuu gurra dhaga'uu qaba jechuufi. Eega bakka kana keessa dhufe namni dhaga'uu qaba. Dubra keenya hunda kanan guddifne waan arganiin fuula uf balleessuu irraa dhoorka. Rifeensi Rabbiin kenneef kun tamaam jaalannee jira. Rifeensa dubra keenyaa kana ta'ee nuu ta'ee jira. Wanni uf cinqaniif hin jiru. Akkuma jiru kanattu nuu ta'e. Maal jettan isin? Hin ta'u jettanii isin? Deemtanii barbaaddatan yoo hin ta'u jettan, takkaa Keeniyaa deemtan, takkaa Daboo Afrikaa deemtan. Anaa isinii hima, deemtanii barbaaddan. Nama tiitisa qubate fakkaatu. Barbaadaa deema. Nama fokkatallee hin qabnu, dubra fokkatallee hin qabnu, dhiira fokkatullee hin qabnu. Sabrii godhaa wal bira gattaa nagayaan jiraadha. Osii galee. Achirra dhaabna gaasa. Yeroo xiqqoo isinirraa hin hate. Oh, sorry. I'm sorry. Subhaanakallah.